Ani kaan ajaa'ibsiisu Reedii lobsamaat rabbirraa yoo sodaatte ilmoo namaa deebisi. Ilmoo namaa deebisi. Ilmoo namaa bilbila cufattee haa taa'u osoo hin tahiin ilmoo namaa mee deebisi, rabbumarraa sodaadhuuti. Ilmoon tiyyaas ganaadhaan akkanatti argachuudhee wajjin taphadhee wajjin kofla yoo barbaaddu taate ilmoo isiidhaa deebisiif haadhu baalli. Kofli kofli koflaan bareeda. Ogeeyyi koflaa. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyagaa, ashamaa, harka fuunee. Arraan tana dhufeetiin jira, isinii deebi'eetiin jira. Haafizaa maaliif baddee, maal taatee dhabamtee jechuun keessan hin oolamu. Gaa dhugaadhaa badeetiin ture. Arraan tana isinii deebi'ee gaa, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, maaliif baddee jechuun keessan hin oolamu. Gaa hordoftoota kiyya, osoo imaan asii booyaa jirtu, osoo imaan asii onneen isii madaa, garaan isii madaadha, asii akkamittiin xabdee koflaa, asii akkamittiin gammachuun natti dhagayamaa je'eetiin isiniirraa badee. Arraan tana garuu isiniif dhufeetiin jira. Achumaan badee illee hin hafne. Badee maaliif badde jechuun keessan hin oolamu. Gaa miilaan deemee mucoo imaan barbaaduun kiyya osoo narraa nafin, osoo waa meeqa keessa seenu. Haafizaa maaliif namnummaan tokkolleen keessanuu viidiyoo kana irraa hin marinaa, waa takka irraa illee hin dubbatinaa jettee maaliif nu calnu goote jechuudha. La'innoo maaliif ni beekta? Isiidhaan afaan tokko reediin niin fidaa, micoo niin dhufaa jechaanii ichumaanuu jechuudha. Reediin calcee. Reedii maaliif cal jettaa? Ani jechuudha kan natti dhagayamu jiru, reediin maaliif cal jaa? Caljee hoo micoo namaa maaf fidee, maaliif hin tarakkabsiisne haadha? Niin fida je'eni, kunoo arraan tana isiidhaan niin fidaa jee bilbila gubbaarraa gad harkifatee, bilbila isaa cufatee, bilbilli isaa hin dalagu. Yeroo dawwaltu bilbilli isaa hin dalagu. Dhugaadha, arraan tana silaanii fi hin barbaadinaadha nuun jechuun isiidha. Waan bareedaadha. Ibbooda deebi'oo isin barbaaddan shurxaa wayii fudhattanii yoo kaatanii kan isin barbaaddan ta'e, ibbooda deebi'aa sodaatee uummanni shurxaan na qabsiisuu deema je'ee ibbooda deebi'ee sodaataa. Saniifuu namni tokkollee waa'ee isaa hin dubbatinaadha. Viidiyoo irratti illee hin marinaa, dhiisaadha jettee nutti himtee turte. Garuu immoo isiin akkas jetteefillee ani viidiyoo maruu hin dhiisu. Ni beektanii hordoftoota kiyya. Isiin akkas jetteef ani viidiyoo maruu hin dhiisu. Viidiyoo numaan mara hanga ilmoon as dhuftee nu biratti argamte obsaan jechuudha. Teenyutti. Ilmoon tun yoo tasaanii taatellee, na'am, tasaanii yoo taatellee, nutilleen ilmoo tana garuu haadhaaf ilmoon adda ba'anii jiraachuu hin danda'an. Ilmoon haadha malee hin guddattu. Imaaneen jechuudha. Imaaneen haadha goobaziidha. Imaaneen haadhallee argatanii miti, intala nagayaati. Intala otoonii fi abbaan mana kiyyaa na jalaa deeme, lakki ilmoo ta'e irra dhiisee deeme jettee osoo hin dhiisin, ilmoo isii ittiin tajaajiltee, akka ilmoo namaa kamittuu olitti ilmoo isiidhaa guddifattee, ilmoo isii tajaajilsiistee, tajaajila bareedaadhaan asiin geette jechuudha. Arraan tana deebi'anii ilmoo san gizee irraa fuudhanii, bilbila arra siifinnaa, boruu siifinnaa, iftaan siifinna jaanii sossobanii, sossobaa san keessa fuudhanii bilbila isii gubbaarraa gad cufatanii, bilbila ifii gubbaarraa gad cufatanii, reediin faan bilbila gubbaarraa cufatee, micoo sana bakka kan jirti, akkam akka taate, dhukkubsattee moo, nyaattee moo, dhuydee moo, akkam akka jirti kan hin beekin obsaan tattaa'u jirra jechuu, maal akka ta'e hin beekamu. Oh, yaa Rabbi nu gargaari. Ani dhugaa Rabbi dubbachuudhaaf, dhugaadha, ilmoon tuni midhaan onneeti. Midhaan onnee yeroo jennu ilmoo tana akkama namuma dhaleetu beeka jedhanii, dhugaadha. Anilleen dhalullee baadhu mi'aa onni ilmoodha numaan beeka. Ilmoo tana dhalullee baadhu, namni hin dhalinilleen ilmoo tana namayyuu numa fadha. Yoo dhaltes yoo dhaluu baattes numa feeta. Saniifuu gaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, ani ilmoo tana reedii kanu silaa rabbii sodaatee, silaa rabbitti amanee, silaa inni kun muslimummaan islaamummaan onnee isaa keessatti dhagahame, ilmoo tana haadha jalaa baasee haadhaa fi isii karaa hin kaa'u. Deebi'ee haadha tanaaf kanna jechuutu natti dhagahama. Hafiizaa dhaaphuu naan jechuun keessanilleen hedduu takka bareeda, garuu hedduu takkaan isin jaaladha, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Ani waan isin naan jettan takkallee hin hanqisuusi, itti isin da'u irraa isin hir'isu, waan isin naan jettan niin godhaasi. Tajaajila gorsa isin naa kennitan, gorsa keessan ittiin fayyadama. Nama asiin dhaggeeffatee asiin gad naquu miti. Asiin fudhadheetiin gara sammuu kiyyaa ooffadhee isaan kun maal naan ja'an ja'a malee nama asiin fuudhee gad naquu miti, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Takkanaati gaa. Xayyib sanirraa maal dubbachuu dhufte jechuun keessan hin oolamu gaa wanniin ani dubbachuu dhufe reediidha. Reedi ati dargaggeessa ganaaf ilmoo harkachuu taa'u dargaggeessa ganaa dhaluu taa'u dargaggeessa ganaa ilmoo qabaattullee qabaachuu baattee keetillee hin beeku. Garuu ammoo yuutuubuma kana gubbatti wal beeyna malee anillee siin beeku. Saniifuu garuu silaanii fi ilmoo tana haadhaa deebistee hedduu takka natti tola. Nullee laffaatee nullee maraachisuun kee faayidaa tokko siif hin qabu reedii. Silaa anii fi ilmoo haadhaa deebistee hedduu takka namatti tola. Hedduu takka namatti tola. Mucoodhaaf deebisi. Wallaahi hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa waan keessa jiru hin beeku. Ani imaanee hedduu takkaan jaaladha, hedduu takkaan kabaja. Kabajaa guddaa bareedaan isiidhaaf qaba. Imaanee jechuun anaaf hiriyaa qofaa miti. Namni tokko hoggaanii fi hiriyaa jedhu hiriyaa qofaa miti isiniif galee. Saniifuu gaa hordoftoota kabajamtoota kiyya imaaneen ilmoo isiitii wajjin adda baatee kophaa isii jiraachuu jirti. Ilmoon akkam akka nama miitu ni beektanii ilmoo gizee ilmoo ta'e cinaa dhabdee hangam takka akka maraattu ni beektanii. Ilmoon jaan haati hagam akka isiin guyyaa dhaltee gartee itti ciniinfattee Takkittiin ciniimmuu sanuu namumaaf geessi. Dhiirti silattuu waa'ee dhalaa hin beektu, waa'ee ciniimmuutis hin beektu, akkamitti akka dhalataniis hin beektu. Wallee saniif namaaf hin rifanne, saniif ilma ofillee hin rifanne, haadha dhalte tanaafillee saniif hin rifanne natti fakkaate. Garuutu reedii ani wanniin siif himu takkaffaa imaaniin baatii 9 guutuu garatti baadhattee Hanga baatii 9 guutuu gara baadhattee guyyaan takkittiin ciniinmuun isiin itti dhaltu itti dararamtee itti hadhaa du'aa dadhamtee ilmoo tana hadhaa du'aa itti dadhamtee dhalte sunu namaaf ga'e natti fakkaate namaaf ga'e natti fakkaate guyyaa hadhaa du'aa dadhamtee dhaltu sanis ati hin gargaarre naas wajjin ciniinfata jettee bira hin dhaabbanne guyyaa isiin garatti hin deemtoo Garaa kanaan guyya takka sirraa fuudhee si gargaara hin jenneen hattaa siimi shukuriinaan hin jenneen maal dhageesseeti xayyib ka arraan tana fuutee isii laabaa seete moo bar intala dhala namaati isiin tuni dhala namaati bar kaati fuutee akka wantiitti ilmoo siitii fi isiitti akka ashaangullittiitti ittiin taphachuu jirtu tun moo ashaangullittii si fakkaate Ashaangullittii miti dhala namaati. Takkana la'abaa gootee itti taphachuu jirtu tun. Dhala namaati yaa obboleessa kiyya. Rabbii rasuulatti si qabe. Rabbii khaaliqa guyyaa boruu ka yawmal qiyaamaa sanitti si qabe. Ilmoo isiidha deebisiif. Si galee. Hoo ilmoo ta namaatiin taphatte rabbiin teetit taphata. Yoo ilmoo namaatiin la'abaa goote ilmoo teetiin rabbiin la'abaa godha. Saniifuu ilmoo namaatii hin taphatin. Haadhaa fi ilmoodhaan hin taphatin. Haadhaaf ilmoon duutu ilmoon san yoo duutellee haadha akka shafeeyitu ni beekta. Siif waa takka faayidaa siin qabu. Sillee hin beektu ilmoon kun guyyaa takka na obaase guyyaa takka na godhi guyyaa takka mirruu na godhi hin beektu makluuq amma ganaa daa'ima zambii hin qabdu. Taakkanaatii kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya dhugaa rabbii dubbachuudhaaf ilmi namaa tokkolleenuu hin dogoggorrilleen hin jiru. Reeriin hedduu takka dogoggorte hedduu takka wallaahi. Dogoggora akkanaa ani takkaallee arkee hin beeku. Maaliif yoo ka jettan taate hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ilmoo haadharraa fuudhanii ilmoo fi haadha adda baasuu jechuun hedduu takka dogoggora natti fakkaatan. Akka mataa kiyyaatti akka ilaalcha hafizaatti hedduu takka dogoggora natti fakkaata. Saniifuu gaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya imaan miciyoo sii deebisiif. Walimaan haa guddatan, walumaan haa jiraatan. Abbaanuu dhiisee biraa deeme. Yaa abbaleessa kiyya. Duuba arraan tana isinitti hin mooyne, arraan tana isinitti hin argamne. Ilmoon ilmoodha. Namni nama. Ilmoon ituni gaafa nuti uumamnu ru'een sii uumamte. Isinii galee namuu oluma kaatee nu salaamne hunduma kaatee nu wajjin hin haasofne malee. Gaafa dhaltee ciniimmuu fi maali jirtu san maaf cinaan dhaabbatina? Maaf hin gargaarinaa? San arraan tana deebitanii maali eega isin bineensaa fi kanatti adda waa bartee gargaaruu barbaaddanii? Wallaahi dogoggortee jirta reedii. Dogoggorte garuu imaanis dogoggorte maaliif sila arraan tana kasban annatti akkana deemnee ilmoo bakka ati jirtuu fi kana hunda deemnee shurxaanis deemnee sirraa fuudhuu hin dadhabnu. Garuu imaaneen Hordoftoota kabajamtoota kiyya hin barbaadinaadhaa dhaabbaa naa fidu jira miciyoo tana obsaadhaa jettee nu obsa saniin turre jechuudha. Arraan tana deebitee bilbila gubbaarraa gad hidhattee bilbila cufachuun kee hedduu takka nama ajaa'iba. Hedduu takka nama ajaa'ibsiifta wallaahi ani dhugaan dubbachuu irratti. Waan akkana nama ajaa'ibsiise, waan akkana nama sammuutti na ulfaatee hin beeku hordoftoota kabajamtoota kiyya. Hatta viidiyoo yuutuuba kiyya irratti viidiyoo takkittii si odoon hin mariniin ilaa baate takka osoon viidiyoo takka hin marin callisee taa'u jira. Maaliif? Waa'ee imaanee kanarraa maal akkaan godhuu fi maal akkaan dhiisuu adda wallaalee jechuudha. Ani kan ajaa'ibsiisu reedii lobsamaat rabbirraa yoo sodaatte ilmoo namaa deebisi. Ilmoo namaa deebisi. Ilmoo namaa bilbila cufattee haa taa'u osoo hin tahiin ilmoo namaa mee deebisi rabbumarraa sodaadhuuti. Ilmoon tiyyaas ganaadhaan akkanatti argachuudhee wajjin taphadhee wajjin kofla yoo barbaaddu taate ilmoo isiidhaa deebisiif haadhu baalli akkasumatti akkuma miciyyoo deebifte sanitti kabajumaa fi jaalalaan micoo ifeetan ni jaalattanii haadharra laallachaa isiin akkam taate rakkina keessa jirti haaffaasa dhabde aanan dhabdee jaa'adhaati yoo kan miciyyoo feetan taate haadharra gargaara. Osoo haadharrattuun gargaarre jalaa fuutanii deemtanii haadha maraachisuun faayidaa maal isinii qaba? Faayidaa maal isinii qaba? Yoo hin gargaarre yoo aannan hin binneef yoo haffaasaa itti hin yaadne yoo uffata isii itti hin yaadne jalaa fuutanii karaa biraa boolla wayii keessatti deemuun faayidaa maal isinii qaba odoo haadhaa hin gargaarin? Saniifuu haadha deebisaadhaati yoo feetan ilmoo teessan haadha deebisaadha. Haati haa isiniif kunuunsitu isin itti barbaaddadhaadhaati waan haffaasaa waan aannanii waan uffata siidhaa irratti gargaara. Maal rakkoo qaba yoo akkasii gargaartan? Ilmoo fuutanii biraa fi fiiguun faayidaa maal isinii qaba? Namummaa isiniifis hin dabalu. Kun dhiirummaas namaan dabalu isinii galee. Saniifuu namni kamiyyuu namaa gaditti kan jiraatu hin jiru. Deemtee akka barbaaddetti deemtee sirraa fuudhuu hin dadhabne garuu isiin intala dhalaati. Nama tokkollee as keessaa hin beektu obbolummaa rabbii walitti dhufneen tokkichaa malee. Namni kun nama tuffachuuf waa meeqa godhuu danda'a. Garuu tuffiin waa takka faayidaa siif hin qabu. Isii tuffatteellee, isii kabajjeellee, isii ol kaasteellee waa takka faayidaa siin qabu. Isiin isuma imaanuma hin jijjiiramtu. Takkanaati gaafa kiyya ani waa takka waan hin dubbachuu deemullee hin qabu. Imaanillee viidiyoo hafizaa hin marinii. Namni tokkichaan keessanillee viidiyoo hin marinaadha. Deemtaniillee reedii hin barbaadinaa nuun jechuu jirtanii. Garuu anan qaamni san arguu barbaadaas hin dhiisu. Akkumaan amma viidiyoo takka takkaan isinii mare kanatti nasiiba guyyaa dhiyootis viidiyoo takkaan isinii mare baatii dura jechuudha. Ammallee isinii maruun kiyyaa isin oolamuu ganallee deebi'ee. Saniifuu nu faana turaan afeerraa kiyyaan isiniin jaa dubbii isinii dheereessitiin jira. Takkanaati hordoftoota kabajamtoota kiyyaa hanga sagantaa tiyya dhumaatti warreen hordoftoota hedduu takkaan isin jaaladha hedduu takkaan isin kabaja. Warreen ammoo hafizaa jettanii nu gorsaa jirtanillee akkasumatti hedduu takkaan isin jaaladha hedduu takkaan isin kabaja. Imaaniidhaaf du'aa'ii godhaadha. Imaaniidhaaf micootee rabbi nagaan siif haa deebisu jaadhaa du'aa'ii godhaa fi imaanii jajjabeessaadha du'aa'iin nama jajjabeessitii imaana namaaf nama horsiistii saniifuu hedduu takka jajjabeessaa inni isiniin jaa. Nageetti baay'ee baay'ee isiniin jaa hanga dhuma sagantaa tiyyaatti warreen hordoftan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.